الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله الله الحمد لله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر أحزن الله بالإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Fayyuma naa qabdanii? Jajjaba kotame beekumsa Allahu Rahmaan irraa gabroottan isaa irratti ta'e kan maleeykaa Jibriiliin Rasuul al-Kariim irratti dhugoome asaabota Rasuuliin kan hujitti jijjiiramee moodelaaf nuu mirkanaa'ee teessifame. Haqa hin haalamne kan mamsiifne Rabbiin Allahu Kariim gabroottan isaan sodaatu. Rasuulli Rabbiitis gabroottan isaatti dhugaa Rabbii isa itti ergeen himuudhaaf Allahu Akbar kan sodaatu miti. Kun jecha gitaan mirkanaawe barcuma kiyya kabajamaa dabbaal mootii gaaraa ana Odaa Bultum the Great United Kingdom irraahi. Ifa. Ifa. Arra dhimma ijoo barumsa rabbirraa ta'e kunis akkuma gosa diigan saniin ka garaagarummaa hin qabne diiggaa diin islaami. Abbaan diin islaamiin diiga jedhe ofiif ka diigame malee kan dhabamee rabbiin isa balleeyse malee diin islaam jiraataadha diigamaadha miti. Dhaggeeffadhu. Namoota tokko tokkoon maaliif nuti badawatti naasoynu? Badawatti tasa naasoynu. Jaahilatti tasa naasoynu. Sammuu wallaalummaaniif tolutti tasa naasoynu. Warra beekumsa Rabbii hin beeynetti yookaan addunyaa tana hin beeynetti tasa naasoynu. Warra dhugaa Rabbii hin feenettis tasa hin haasoynu. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf ammas sheeka kamuu sheeka kamuu makluuqa kamuu hin sodaannu. Ammas aqiidaan keenya yookaan kiyya yookaan kan rasuula rabbii yookaan kan maleekaa rabbii tokkummaa diin islaam jedhama. Aqiidaan keenya wahabiyyaan jedhamu. Amantiin keenya wahabiyyaa hin jedhamu. Amantii wahabiyyaa jiru nutti rasuulaan hin dhufne. Amantiin Ahbaash ja'amu yookaan aqiidaan Ahbaash ja'amu rasuula keenyaan rabbi biraa nutti hin dhufne. Quraana isaa keessattis hadiisa isaa keessattis hin agarre arkee yoo jette nutti as baasitti amanna. Kawaariyyaa aqiidaan ja'amu rabbii keenyarraa rasuulaan nutti hin dhufne. Kan nutti dhufe yoo jiraate amantiin keenya diin islaami. Islaam maqaa osoo hin taane ibaadaadha. Diin Islaam maqaa osoo hin taane ibaadaa Rabbiiti. Diin Islaam qoosaa osoo hin taane dirqama Rabbiiti. Diin Islaam lama osoo hin taane tokkicha hin qoodamne. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad jechuun maqaa Rabbii Allahu akbar jechuun kan mirkanaawe, mirkanii mootummaa Rabbiitiin mirkanooyte, tan makhluuqaan shaaramuu hin dandeenye, tan abbaan fedhe shaaruu hin dandeenye, dhugoomtuudhaa fi raggaasifamtuu mi'ooytuudha. Akkana hokkanaa mishanyii tiyya kabajamoo. Ifa. Ifa. Jecha kana waan kaasaniifin itti dhufe. Ifa. Gosa kanaanis eenyumaa irraa kan hin adda deebi'uun sitti fakkaatin. Eenyuma kan kee iznii Rabbiitiin irraa fe'asi fixa. Islaamummaadhaan diiga jettee inni ati aqiidaa qabdu dhaggeeffadhu. Anis ummanni muslimaatis aqiidaa wahabiyyaa jiru dallansuun Rabbi irra haa jiraatu. Wanni dallansuun Rabbi irra haa jiraatu jennee irra mirkansinuufis dafqa rasuula Rabbii, rasuula waggaa 3 gogaa nyaatee gogaa jiifatee nyaatee, gogaa gaalaa fi loonii, bocolli qushaashni irratti gadi naqamee, tan rasuulli Rabbii tahan sallallahu alaihi wasallam takkaa fi lama je'e kanin himuu dandayu miti, waggaa 500,000 sanii olis kanin himuu dandayu miti, kan daangeeffamuu miti. Gochi rasuula irratti raawwatame onneen nu hundaa madaadha jechuu kiyya sallallahu alaihi wasallam. Kana saabonni isaanii itti qaqqalaman, lafeen dhiira meeqaa, lafeen shamarran meeqaa itti caccabxe. Tokkummaa diin Islaam rasuul dhiiga isaatii fi dhiiga asaabota isaatiin gadi dhaabe. Tokkummaa diin Islaam Nabi Aadam irraa jalqabi hanga rasuul Amiinitti ambiyaan meeqatti qaqqalame, meeqa ibiddatti darbame, meeqatti azabame. Nin diiga jechuu, maqaa biraatiin itti baasa jechuun yakka yakkaa olii, sheeyxaanummaa sheeyxaanummaa oliiti. Islaamummaan kan kawaariyyaa jechuu osoo hin taane an wahaabiyya an abaash jechuu osoo hin taane, islaamummaa jechuun laa ilaaha illallah wahadahu laa shariika lah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah jechuudha. Isii tanarratti hunni firkaadhaan kuffaara wajji bitamee munaafiqoomee tokkummaa diin Islaam ta rasuulli Rabbii gadi jaaran diiguudhaaf anabaashi jechuudhaan bobbaafame. Cifraan munaafiqoome maqaa biraatiin Islaama yaame. Jaahiloomee, doqnoome, badawoome. Laal. Addunyaa tana gubbarratti rasuulli Rabbii ambiyaadha wajjin takka wal faalleessee hin beeku. Islaamummaa irratti tokko tahuudhaan ambiyaa hunda dhugoomsee nuunis dhugoomsaa jedhe. Ati hoo eessaa fidde sheeka sheekaan kallafu, darasaa darasaan kallafu, ustaada ustaazaan kallafu? Jalqaba kan kilaafa uume, kan kilaafa uume jalqaba diin Islaam keessatti sheeyxaana. Sheyxaanni maleeykaa guddaa kabajamaa qoree irratti illee Rabbiif sagade. Abbaa qulfii jannataa kabajamaa ulfaataa barcuma ulfinaa irra Rabbiin isa teessise. Barcuma ulfinaa abbatoof jalaa dhiita. Ka'ee nabi Aadam Allaahuun uumnaan Allaahuun isaaf malee hin sagadamne. Nabi Aadam kana uume je'ee kabajaa nutti godhuudhaan abbaa keenya Aadam alayhi salaatu wassalaam abaabilee kiyya Nabi Aadam kan isaaf sagadamuu malee Allaahuuf malee hin sagadamne Aadamiif sagadaadha je'e Rabbiin kabajaa namoomaaf qabuuf kabajaa namoomaa nu barsiisuuf wal kabajuu nu barsiisuuf dura Allaahuun Aadam kabajeeti nu kabajuu isaa nu garsiise abbaa keenya irratti. Dhugaadha moo dhugaa miti? Jechi kun ni mi'aawu moo mi'aawu? Kan ati kabajaa walii dhabdee walirra daddeemtuun siin jee bar. Jaatan sheekaa fi aqiidaa ganda gandaa fi kutatti baafattee addunyaarraa islaamummaa diigde islaamummaa hunna dhorkite. Ta warra jala hiriiru jaamsitee gara deemu wallaalchifte. Jaata nasaaraadhaan hammaramtu. An nama jettee afaan guutuudhaan dubbattaa. Kottu kaa yoo gabricha rabbii ka dhugaa taate koo dhugaa rabbii kana kottu dhageeffadhu kaa. Kottu kaa maa baqatta? Hababababab jettaa mee ogaa taanuu Allah Allah jettee kottu kaa Allahu yoo amante. Kottu kaa. Kottu kaa karaa tokkummaa diin islaam kottu kaa. Karaa tokkummaa rasuul kottu kaa.